Nama odoon dhalatin dulloome wajjillee deemuu fedhu. Amma gariin keessa dhoggan fuula keessa isin laalu, nama odoon dhalatin dullumti irraa mul'attuun arga nama gariitu. Kolkoloo. Maali laafinni karaa kun? Maal jechuun namni akka akkanaa maal akkanni? Ani maaliin abdadha amma nama kanarraa maal abdadha? Yaa Rabbi, namni kun bayeetuu natti galaafa yaada malee an. Darasaan gariin taqabaleen abaartee jira as keessa. Yoo hangana hunda isin gowwaa taatan isin wajjin jiruu beeku. Darasaa haadhaa abbaa biratti abaaramtee dhuftee jira. Kata binaa si hima kana. Saa eegee dhiigaa ka warri eegee micciiree gad lakkise. Kanaa jedha. Namni darasaa hundi shariifaa jira. Saa eegee dhiigaa jira as keessa. Namni adabachiisuu qabu isinitu. Sheeyni gooba hin qabne. Mirgoo jedhanii, mirgoon gooba hin qabduu beekeessa. Mirgoon biyya birootti sangallee mirgoo jedhan. Hararitti akkasiimi. Mirgoo jechuun sangaa eegee hin qabne. Ka morma gooba hin qabne. Ka horii dhalaa fakkaatu. Kalkalaw. Masii galee sangaa akkasii hin beektu ati. Sani mirgoon nu biratti sheeka. Mirgoon sangaa dhaami. Sangaa fi hormi ka gooba guute. Ka eegeen isaa waan kana geessu gamni duubaa kun. Kuni sangaa Harar jedhaniin. Ka morma qal'atu, ka duuba kana qal'atu, ka sa'a dhalaa fakkaatu mirgoo jedhaniin. Hin beektanii isin? Sheeka mirgoollee hin feenuu beeknu. Sheeka gooba qabu akkana yoo jedhe kakakakak godhu, gamana yoo jedhe kakakak godhu, darasaa adabachiisu. Barsiisaadhaa beek. Darasichi qaceelfamaa fi karoora keetitti hin deemne darasaa teetii miti ari'idu. Humaa siin godhu, waan tokko siin godhu, maqa si balleessa. Darasicha adaba qabu, ka marii ajaja sheekaa fuudhu, ka qaceelfama majliisatiin deemu itti wareegami, hirriba itti dhabii barsiisi. Nama birootti yeroo ta'e hin fixintu. Nama kabajaa hin qabne hin kabajin. Nama adaba hin qabne adaba biratti hin godhatin. Naamusa goosee akka barataan itti deemutti akkasitti deemuu qaba. Gizee hunda haala bare akhlaaqa bareedaa maarroo bareedaa jechuun hazmiin jiraatuu qaba sheekh. Gizee hunda wanni beekuu qabdu hundi wal bira jira. Bakka jabaatanitti cimaa ta'uu qabda. Bakka laafanitti laafaa ta'uu qabda. Hikmaa fi hilmii fi sabrilleen kana malee tuun dadhabbii jedhamti. Ajziidha malee sabrii miti. Adabachiifnee deemuun dandahuu qabna. Nama arra nuti qunxuunnetu boru ummata fayyadatu. Namni cancala afaanii baasanii fidan ka takkaa luugamni itti hin kaayamin wanni inni nuu godhulleen borullee hin jirutu. Intaluma takka gurra qabee kuteeni fitinaa nu dhaluu taa'a. Masii galee kuni funyu qurquriti darasaan ajaja sheekaa fuutee ajaja amiiraa fuutee majlisa san jiraach akkasittiin jiraachisaa ture beeka. Kanaaf zanni natti badellee ni jira tuulaadha. Bayaan al-khitaamillee qabna ka qara'uu deemnu ibsa ejjennoo kuni kana. Wanni biroo immoo wanni biyya keenya kana jiru heydar gataa kotu, wanni biyya kana jiru waan karaa daroo labuutiin burqu koon nazii galee bakka hunda tuttuqaa jirti. Wanni kun ni beeytanii mee waan kana amma qololarraa baasullee wayii hajama akka gaariitti. Wanni nuti hawaasa keenya dura dhaabbannee barsiifnu waan keessarraa aqiidaa ummataa diigu, waan amantii islaamaa gatii dhoorku, waan amantii islaamaa rakisheessu, waan amantii islaamaa gommaa hafuurarraa baasu akka hin deemne taasisu hunda karaa nagayaatiin ummata keenya barsiisuudhaan dura dhaabbannee hammenya isii godhuu namni qabu nuyi. Kuni waan bakka kanarraa galluun. Kalamaanii wanni cimaan warreen maqaa amantiitiin maqaa adda addaa baafatee nuu fi salafa ummata kanaa jidduu seenuu fedhu. Miskiina wallaahi. Waraabessi biyya isa hin beekne dhaqee keessummaadhaa kalloo nu hafaa jeeje. Namni salafa ummata kanarratti nurra itti aanullee ganallee dhufuun ta'u. Isin ulamaa'ii kanarra. Dhalannee itti guddanne waan kana. Ani kitaaba tokko osoo hin qara'in aqiidaan ani baradhe aqiidatul kitaabi wa sunna, hadiisaa fi qur'aana. Kitaaba tokko risaalaa takka hin qara'an. Eega tafsiira qara'een risaalaa xiqqoo takka ta Ibnu Baas iqaamatul baraahiin alaa hukmi man istaghaatha bighayrillahi jettu anumaa darasaa muxaalchisu kan ijaan arge. Namarraa hin qaraane beek nuti aqiidaa haqiiqaa yoo ta'e. Yoo kitaaba namallee dubbifnee hin qaraan. Walaa kitaaba Ibnu Baazillee hin dubbifne. Kitaaba sheeka tokkollee hin dubbifne. Walaa kitaaba Abdul Wahaabillee hin dubbifne. Muhammad Abdul Wahaabillee. Qur'aanarraa baranne, hadiisarraa baranne. Moo ani isin akka kiyya moo kopha isin kopha? Asirraa baranne nuti. Haqiiqaa yoo ta'e. Abbaan fedhe amma dhufee Salafatti uf aansee isin salafaa miti jee, ufiin salafiyya jee isin salafaa miti namni jiru, nama haadhan akka itti dayan si barsiisuu haadhan jirutu. Wanni waan kana goobatti godhe laafina keessani. Laafina keessani. Harka namaatiin buutii qabatuu barbaaddan. Waan namni waan silaa isin ju'uu qabdan akka namni isin ju'uu barbaaddan. Kana ajizii reefu adamu siqa akkamittiin ilmii san laale antu. Adamu siqati bin nafs. Murtii hin qabdu ati. Ejjennoo hin qabdu. Qaraara hin qabdu. Waan murteessitu hin qabdu. Akka nama tokkotti. Dura tuuti tun waan taate karaa akka gaariitti namni waan beeku wajji haasawa. Maali dura tuuti tun? Maali ergamni sii? Yoom uumamte? Maali afkaarri sii? Maali kaayoon? Akkanaa beek. Isinirratti qara'ullee nan barbaachisu. Waa garii cinaa tokko hifziin qaba waan san. Rakkadheetin haffaze. Nama rakkatee waa fuudhaa beek. Rakkadhee haffaze. Maaliif alaa bayyina. Nam tokko waan tokko hoggaa moromu alaa bayyinaa ta'uu qaba. Santu na, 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 qora- na qo'achiise. Dubbisaa Google seenaa. Almadkhaliyya aljaamiyyaa ja'a katabaa. Hin sodaatin. Katabi. Katabadhu ammoo. Akkas jii katabi Google. Almadkhaliyya aljaamiyyaa jii katabi. Kitaaba qara'uu qabdan doktorri kalee isiniif. Zagalu da'waa wa du'aat kana doktor Jeeyilaan naa kennee qara'e akka gaariitti ani. Akka qulhuwallaa qara'aniitti qara'e. Maraatuniin argadhe beelaan. Qara'e namni barreessellee nama tuuta tana keessa ture. Nama ibid tuutitu waan isiin taate beeku. Ammallee garaa laafu isaaniif hogga katabullee. Ta'aaxufa qabu. Nama saniif barreesse. Zagalu da'waa wa du'aat. Kitaaba bareedaa dhiqqalleedha. Dubbisaa. Eh? Eh, abbum namni salafa irratti gatii nu wajji godhu tokko illee nu hin jiru. Kanaafuu guyyaan nuufi isin walitti deebinu maali kaayoo waan tanaa? Eessaa eegalamte? Mal ahdaaf? Masii galee waan kana guyyaa baratanii fixxan leenjiitti aantutti walitti deebina. Kanaafuu inshaallah galatoomaa isiniin jaa. Akka nama waan kana dhaggeeffataa turetti akka namni wanni godina kanalleen haqiiqatti isa laalchisutti waan isinii himuu fedhu ani yoo rabbi umrii naa kaaye an amma xoorataa bira jira. Waan islaamaa kanaa xoorataa hin qabne malee an mar nama na baasuu dhabe malee kanuma xoorataa na baasanii beeku. Laakiin namni na filees hin jiru namni sii ga'ee dhaaphuu jiru sin agarre mashil haal wadii malee daayii malee taa'iin hin jirtu sheekha jee tokko gaaf tokko daayi jechuu daayi fufi daayii malee taa'iin hin jirtu jee dirrawatti bar yaa sheekha ganda keenya kana jee daayii malee taa'iin hin jirtu jee akkas mudadhe malee an amma jaarsuma bakoraa qabatee fayyaday ju galee fayyaadayiin eeybaa fayyaadabiin abaarsaa Imaama xurree goote akka goolloo dugda jaarsaa nama ji'u silaa beeka. Masii galee harreen ilmoo irratti ba'aa ofirraa buuftii jedhan. Umrii haa yoo rabbi naa hambisee isin wajji dabarsuu barbaada umrii hanga naa hafe. Namni hoggaa dulloome gara hoggaa dulloome masii galee ufillee hin galchuu dafeeti. Kanaafuu ammoo yoo goggolom'attanii hokkoltan an nama hokkolee wajji hokkoluu hin barbaadu. Nama fashalee wajjillee fashaluu hin barbaadu. Nama odoon dhalatin dulloome wajjillee deemuu hin fedhu. Amma gariin keessa dhoggan fuula keessa isin laalu nama odoon dhalatin dullumti irraa mul'attuun arga nama gariitu. Kolkoloo. Maali laafinni kanaa kun maal jechuun namni akka akkanaa maal akka inni ani maaliin abdadha amma nama kanarraa maal abdadha yaa rabbi namni kun bayeetuu natti galaa fa'a yaada malee an amma sii galaa nagumaanuu balee magaalaa dhaqee galaa yaada malee sheeka fuula nama garii hoggan laalu ni sodaadhaa beekan maal ijji bobboshoqqeen tun ta'e imimmaan keessa guute tun maal ijji galaa tun maal jechuun maali ijji dhiiraa ijji diddiimtuudha sheeka Kolkoloo. Maal bishaan ija guuranii akkana godhatuun maal jechuudha? Iji gurraattiin tun maal sheekh iji gurraattiin? Maal jee maal jechuudha? Yoo akkana godhatan taate ani waan akkuma akkuma kiyyatti ofirraa itti fufa maqallee of balleessuun fedhu waan hin jirre timboo baasu ee wallaahi hanga waan hangaatii timboon baasu jee amman guddoon teenya beek mee abbaa maama waan kana kutadhaa na deemtan achi timboon baasu jee kana godhaame yoo cimtan namaa isin beeka. Yoo cimtan namaa isinii haajamu. Yoo cimtan namaa isin barbaada. Nama hin barbaaddu barate. Hujii tee bareessee cimnaan manni ufiif si dhufatu. Kuni amaanaa ulamaa'ii tanaati. Yoo Rabbiin naa milkeesse sagantaa wayii qaba. Majliisa hang eda ni rifadhe majliisa kana woma xiqqoo takka sehee ziyaaraa majliisaatiin dur qaba an gaafuma duruu hunoo Sheekh Bashir ni beekatu. Darasaa ziyaaraa majliisaa qaba kanuma darasaa baraarii san dire dhawarraa ka'ee ilaa xarafa daaroo lobuu ziyaaraa majliisaa qofa ziyaaratu. Darasaa qofa. Jidduutti hujiin na bal'atee wani sun waan san deebisuuf yaadaa jira. Majliisni immoo eda hogga namni heddummaatu saboo dila kan akkamitti waliin gaya yaada na taatee beeku. Haa ta'u haguma tokko illee ta'u karoora ziyaaraa qaba yoo rabbi fedhe inshaallah. Darasoota san wajjillee wal arguu fedha. Warra hegereessan warra abdii hegereessan illee ijaan arguu fedha. Kanaafuu amaanaa tana qacelluu nu jabeessa ibsa ejjannoo qabna. Ibsa ejjannoo afaan lachuutuu katabamee mi sheekh?